Waa'ee jabina bakka kanaa maqaa abbootii qulqullootaan bakkoota waamamanii fi kawaalota waa'ee warra keessa isaanii jiraatanii jaarsota walii galaan waa'ee eegamuu addunyaa kanaa gooftaan waan hamaa hundarraa akka isaan eeguuf cubbuu keenya akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Uummanni hundumtuu maaloo dhiifama nuuf godhii haa jedhu. Bakka kanaa fi bakkoota biroo kan jiran lubbuun fooniin waa'ee abbootii keenyaa fi obboloota keenya dhukkubsatanii gooftaan nuyiifis isaaniifis jireenya isaa fi fayyina isaa kennee waan gaarii akka godhuuf cubbuu keenya akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Waa'ee galaanarra, lafa gogaarra, lagarra, sulullarra, karaa biraa hunda kan deeman abbootii keenyaa fi obboloota keenya gooftaan karaa qajeeleerraa gaggeesse nagaa gammachuun gara bakka jireenya isaaniitti akka deebisuuf cubbuu keenyas akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Waa'ee firii qonnaan argamu, waa'ee mukkeenii fi waa'ee wayinii addunyaa keessatti muka firii argamsiistuu hundaa gooftaan eebbisee baay'isee badinsarraa eegee dhuma firiidhaaf akka isaan geessisuuf cubbuu keenya akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Gooftaan keenya Kiristoos bittootaa fi murteessitoota hunda duratti dhiifamaa fi araara akka nuuf kennu laphee isaanis yeroo hunda akka nu laaffisu cubbuu keenyas akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Waa'ee biyya keenya Itoophiyaa, waa'ee bulchitoota ishee fi handaara isheetti diina ittisaa kan jiran gooftaan nageenyaan akka eeguuf addunyaa hunda keessaa kanneen jiran manneen kiristaanaafis waan gaarii akka yaadaniif cubbuu keenya akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Kiristoositti amananii kana dura waa'ee abbootii keenyaa fi obboloottan keenya du'anii isaanis kan qulqullaa'an abbootii keenya hangafoota Phaaphaasota, abbootii keenya Phaaphaasota, abbootii keenya qomosoota, abbootii keenya luboota, obboloota keenya diyaaqonoota, abbootii keenya monoksoota, obboloota keenya uummattoota lammii kiristaanotaa kan biroo du'aan kan boqotan hundumaa gooftaan boqonnaa lubbuu akka kennuufiif cubbuu keenyas akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Amantiin kiristaanaa lammii keenya hin raawwatamneefiif gooftaan akka isaan eebbisuuf hanga dhuma jireenyaatti amantaa qajeelteen akka isaan jabeessuuf cubbuu keenya akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Waa'ee walitti qabamaa duukaa bu'ootaa fi kan jabaatte waa'ee nageenya mana kiristaanaa tokkitti waa'ee fayyina uummata hundaa fi waa'ee eegamuu bakkoota hundaa cubbuu keenya akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Waa'ee qondaalaa olaanaa kan ta'an waa'ee abbaa keenya abbaa Maatiyaas Paatriyaarkii Itoophiyaa hangafa Phaaphaasota, waa'ee kabajamoota Phaaphaasota keenyaa jireenya isaanii bara dheeraa fi waggoota dheeraa kennee fi biyya lallaba isaaniitti tokko isaaniif nageenyaan akka isaan jabeessuuf cubbuu keenyas akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Waa'ee tokkummaa keenyaa amantaa qajeeltuu kan qaban tokkummaa uummata kiristaanaa gooftaan akka isaan eeguu fi nageenyaan akka isaan raawwachiisuuf cubbuu keenyas akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Waa'ee kabajamtuu mana kiristaanaaf galchii namaa fi horii galchanii gooftaan akka isaan gargaaruuf cubbuu keenya akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Waa'ee amantootaan bakka hundatti arjummaan yaadatanii hundaa fi waan gaariidhaaf namoota dadhaban amantaa qajeeltuu namoota qaban hundaa gooftaan akka isaan eebbisuuf gatii dadhabbii isaanii akka kennuufiif dhiifamas akka isaanii taasisuuf cubbuu keenyas akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Aarsaa kan ta'u qamadii, ixaana, zabibii, zayita, ibsaa, kitaabota dubbifamuu, meeshaalee mana qulqullummaa kan biroo hunda kennuudhaan namoota tajaajilan, namoota yaadatan mootummaa samii irratti kennaa caalu akka isaanii kennuuf cubbuu keenyas akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Maqaa isaanii tokko isaanii akka waamnuuf kan ajajamne manneen amantoota hundatti beektotaa fi abbootii keenya gurguddoota gooftaan akka isaan eebbisuuf akka isaan kabajuuf
warra aangoo qabaniif warra muulamtoota fuula duratti waltajjii murteessootaa irratti jaalala akka isaaniif kennuuf cubbuu keenya akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Dhukkuba fooniif dhukkuba lubbuun kan dadhabanii fi kan rakkatan manguddoota abbaa fi haati warra jalaa du'an ijoollee hiyyeessotaa fi namoota dhiphatan qonnaa warra qotan sanyii warra facaasan warra gurguran qaama dhiphatee bakka hundumattuu Gooftaan garaa laafee dhiifama akka godhuufiif cubbuu keenya akka nu dhiisuuf kadhadhaa. Bittaadhaa ta'een qabamanii booji'amanii kan dhiphatan biyya gadhiisanii kan ari'ataman hidhaa seexanaan namoota qabaman Gooftaan bittaa fi booji'amuu irraa akka isaan baasuuf dhiifama isaa kennee isaaniinis nuunis akka nu fayyisuuf cubbuu keenya akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Lubbuu isaaniif dhiifama barbaadanii kabajamaa bakka ta'e kanatti warra walitti qabaman hundaa dhiifamni inni dhugaa kan Gooftaa keenya dafee akka ta'uufiif cubbuu keenyas akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Waa'ee rooba bara kanaa roobuu galaanaa fi laggeen guutaniif Gooftaan keenya Kiristoos inni dhugaan akka isaan eebbisuuf hanga daangaa isaaniitti akka guutuuf lafaafis jiidhina kennee akka ishee gammachiisuuf warra foonummaas dhiigummaas ta'an hunda fayyina akka kennuufiif hojii hundaafis nageenya akka kennuufiif cubbuu keenya akka nu dhiisuuf kadhadhaa. Kadhannaa keenyaan akka isaan yaadannuuf namoota nu yaadadhaa nuun jedhan Waaqayyo waan gaariin akka isaan yaadatuuf yeroo yerootti dhiifama akka godhuufiif cubbuu keenya akka nu dhiisuuf kadhadhaa. Torbee kana Gooftaan waan gaariin akka xumursiisuuf nurraas qorumsa diinaa nurraa akka fageessuuf qaama keenyas akka fayyisuuf dhiifamas akka nuuf taasisuuf cubbuu keenya akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa. Gooftaan keenya garaa laafee dhiifama akka nuuf godhuuf kadhannaa keenya fudhatee torbee kana nagaa fi nageenyaan akka nutti argisiisuuf cubbuu keenyas akka nuuf dhiisuuf kadhadhaa.